Alhamdulillaahi, faaruun ka Rabbiiti. Waan guyyaa kan itti oolle, ulamaan itti oolee, gamtaan ulamaa Hararii fi gamtaan ulamaa Oromiyaati, ulamaa gamtaa heeyaan ulamaa Itoophiyaa wal gahanii asitti haasawaa oolanii, waan firaqaa maqaa walitti baasanii wal kataban, olii gad deeman, warri maqaa jaraa namaatiin naggaadatu waan jiruuf, jam'aan keennaa sheekonni Sheekh Iliyaas Abbaasii fi Sheekh Ahmad faa ulamaa awwal tahanii jiran. Allahu akbar. Ulamaa awwal tahanii jiran. Ulamaa ahla sunnaa wal jamaa'a, ulamaa majlisa wajjiin dalaynaa, harka tokko taanee ani nuu seenanii jiran. Allahu akbar. Wal tahanii of duratti namni biraa maqaa isaaniitiin halqaan jaraa ejjate maalii ejjate nama maqaa isaatiin hin naggaadatu waan balaaleffataa haa dubbatani. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalam. Nuti ulamaawota keenya kunoo sheekan keenya Sheekh Muusaa, Dr. Jeelaan, kan birootis diilaa wajjiin duraanis waa waliin dhabne, wajjiin jirra, ganaas waliin jirra, ilaa zalaalamitti illee waliin jirra. Inshallah. Ilaa zalaalamitti illee waliin jirra. Maashaallah. Namni tokko yoo ka'ee warri namni ulamaa'ee arrabsu, nuti wajjiin irraa bari'e, qulqulluudha gizee hundaahu. Ayyee. Bismillah. Ayyee, Sheekh Ahmad. بسم الله الرحمن الرحيم. Har'a nuti sheekan keenya gurguddaadhaan wajjin jirra. Sheekan keenya gurguddaadhaan wajjin jirra. Duraanis isaanumaa wajjin jirra. Ganaallee isaanumaa wajjin jirra. Nama immoo isaan arrabsu. Duraanis irraa qulqulliidha. Amma ganaallee irraa qulqullii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya ka as jirtan, ka fagoo jirtan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Teessoon amma taa'aa jirru tuni teessoo ulamaa gamtaa ulamaa Harargeetii fi akkuma san ulamaa'ota koree fatwaa mana marii dhimma islaamaa naannoo Oromiyaa, akkuma san sheeka keenya doktora guddaa Doktor Jeelaan Khabiir, itti gaafatamaa koree fatwaa federaalaa waliin jirra. Dura bu'oota mana marii dhimma islaamaa godinaalee Oromiyaa hundi as jiran, godinaalee fi magaalota Oromiyaa, sheeka keenya guddaa muftii Sheekh Muusaa Su'aalaa, muftii Doktor Kamaal Haji Galatu, ulamaa'a hedduu jira. Bakka amma teenyu tan ulamaan amma as jiru kun ulamaa gurguddaadha. Mariin har'a irra oollee amma guduunfine tuni sulhii yookaan araara wal shakkii obboleeyyan keenya warra halaqaa ilmii barsiisu, tokkoffaa Sheekh Iliyaas Abbaas, lammaffaa Sheekh Ahmadee Calanqotti majlisa ilmii kan qaban, ulamaan Harargee Bahaatii fi gamtaan ulamaa hundi isaan kun maqaan taane moggaafatan jechuudhaan hedduu qeeqamaa kan turan, waan san duraan illee hin qabnu ja'anii, amma yoo isin nu shakkatanallee irraa deebinee ja'anii, teessoo tana keessatti sulhiin godhamee, afwiin godhamee, araarri bu'ee jira. Kanaaf ummanni islaamaa biyya teenya keessatti waan ummata islaama Oromiyaatiif tolu, biyya teenyaaf tolu malee, namni fagoo jirtanilleen ummata islaamaa nama ilmii barsiisu biyya teenya tana keessatti qaamni biraatuu kan nu rakkisu nuuf gaha, amantaan biraatuu tan nu rakkiftu nuuf gaha. Tokkummaa ummata islaamaa jidduutti qushaasha akkan guurre, waan ummata islaamaa, ulamaa islaamaa tokko godhu irratti, waan mana marii dhimma islaamaa jabeessu irratti, waan jecha ulamaa'ota tokko godhee jabeessu irratti yaada keessan kannuu malee, namuu social media irratti ol baatanii yaada hamaa akkan kennine maqaa Rabbiitiin isinitti dhaamnaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد. Ulamawwan keenya ما شاء الله tana dheeraa إن شاء الله mushkilaa waan maqaa salafitti rarra'urraa haasofne jennee ulamaan gamtaan ulamaa dhimma islaama akkasuma immoo federaaliniis akkasuma immoo warri caffeetiis akkasuma immoo warri godinaatiis akkasuma ulamaan biyyaa asin wal geenyee eda arma bullee guyyaa arraa arma oollee waa hedduu haasoynee aayaatatti godhanne aayaatatti godhanne sanirra jarri keenya Sheekh Ilyaasii fi Sheekh Ahmadeen إن شاء الله waan nu qaqqabatan tana waan ja'amu tana nutirraa qulqulli'ii jedhan. Waan akka paartiititti kophaa jaaramtee jirtu nu keessa hin jirru kun nu har'aa.